الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، خطبان keenya gabaabaan arraan tana mata dureen isaa ولا تكن من الغافلين، warra dagatirraa hin tahin, warra ifirraanfatirraa hin tahinii jaa mata dureen khutbaa keenya haaraan tana. Akkuma ummanni keenya yeroo maakmaakan "bakka hin bulletti hin muganii, bakka hin bulletti hin mugan" jaansan, atilleen addunyaan tun, addunyaan amma irra jirtu tun, ta irra umrii ta'e guutuu jiraachuu deemtuu miti. Hanga irra jiraattu hin beeytu. Addunyaa tanarratti if hin irraanfatinii. Addunyaa guutuu yeroo yoo laalle jechuu, akka addunyaa guutuutitti, ammoo khaasatan akka ummata magaalaa tana qubatuutti, akka warra biyya Keeniyaa kana keessa Oromoo jirtutti yoo if laalle, akka nama biyya tana ifi qubatee biyya godhatee jiruutitti, dhamaatee if irraanfattee, waan dhuftee if irraanfattee, waan godhuu qabduu fi godhuu hin qabne adda wallaaltee, tartiiba dhabdee hin deeminii jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti yeroo dubbatu: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول. Rabbii kee yaadadhu lubbuu tee keessatti, Rabbii kee dhakkari odoo ol hin fuune, odoo namni tokko si quban qabne, kophaa teetitti, odoo jechallee ol hin fuune, ganamaa fi galgala Rabbii kee yaadadhu, Rabbii kee dhakkari. Rabbi yaadachuun qalbii qofaanii miti. Ajajoota Rabbiin godhe hedduu jira. Ajajoota Rabbii san guututti hojiirra oolchuudhaan, salaata inni itti si ajaje salaatuudhaan, soomana itti si ajaje soommanuun, haraamirraa iftiisuudhaan Rabbi yaadatan jechuu subhaanahu wa ta'ala. Dhumarratti dhaamsa ajaa'ibaa, dhaamsa qalama warqiitiin barreeffamuu qabu: ولا تكن من الغافلين، warra dagatee if wallaalee bakka jiru if irraanfate irraan tahin jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadiin. Gaafa Nabi Muhammadiin ولا تكن من الغافلين jau, Nabi Muhammad qalbiin isaa dagatteetii miti, dhaamsi nutiif deema malee keessatti jechuu. Mee arraan tanagaa dhaamsa ajaa'ibaa guddaa Rabbiin Nabi Muhammadiin ولا تكن من الغافلين jeen kana keessatti qalbii tee ilaali atilleen jechuu. Gaflaa jechuun namni waan silaa jiruu addunyaatti irraa dalaguu qabu irraanfatuudhaa miti. Irraanfiin nuti bakka kana baannu, dagatiinsi nuti bakka kana baannu, dagatiinsa namni dalagaa addunyaa dagatuu miti. Musiibaan guddoon namni Rabbii isa uume, رب العالمين, ka isa nyaachisu, ka isa obaasu, ka isa jiraachisu, ka harka namaatirraa isa duroomse, ka oksijiina maallaqa biliyoona meeqootti baaste bitachuu hin dandeenye kanaan si tajaajilaa jiru, Rabbii sanirraa dagachuutu musiibaa guddoodha duuba. Nama hedduutu ganama yeroo hirribaa ka'u qalbii silaa hirribaa ka'e jaamtuun, odoo hirribaan ka'in qaamaan qalbii ka'e ni deema, qaamaan hirribaa ka'e ni deema, garuu qalbiin isaa dagattuu. Nama meeqa haa akkasii jechuudha? Maal keessaan jiraa kan beeynu, Quraana ni dhaggeeffata, gorsa ni dhaggeeffata, garuu qalbiin isaa inuman sossootu jechuudha. Kana qalbiin isaa duutee jirti jedhama. Nama du'e ni arka, firri isaa ni du'a, saahibni isaa ni du'a, fuudhee qabrii geessee owwaalee biraa gala. ولا يتغير, inuma waan dalagu jiru sanirraa hin jijjiiramu. Nama dagatee jiru musiibaan guddoon tanaa olii inuma hin jirre duuba. Musiibaan obboleessa kee, saahiba kee kasit dhihaatu, nama akkaan jaalattu, rubbamaa haadhatee ta'uu mala, rubbamaa abbaa kee ta'uu mala, fuutee qabrii geessitee owwaaltee oduu huma takka sitti hin dhagahamne, wahuma duraan dalagaa turte deebi'uu san, wanni kanarra qalbiin tanarra duute inuma hin jirtu jechuudha. Jalqaba irratti akka ummanni keenya amma keessa jiru yoo laalle, gaflaa bakka hedduu qooduu dandeenya. Gaflaa namni salaatarraa dagatiinsa, namni salaatarraa dagate, akkasuma dagatiinsa namni Quraanarraa dagatee fi dagatiinsa namni du'arraa dagate, dagatiinsa namni odoo addunyaa tanarra jiru lubbuu ifii tana qorachuurraa dagate jennee bakka afran kanatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Salaatarraa dagatuun, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaata kana yeroo godheef Aayata Qur'aanaa keessatti dubbateen inna salaata kaanat ala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaanni kun dirqama yeroo qabdu Rabbiin godhee jaa mu'mintoota irratti jechuudha. Nama hedduudhaatu baay'ilama Rabbiin isa qabsiise kana dagataa bara. Zuurii irratti Rabbi hojii baay'ilama qabda. Wakadhaalika asrii irratti Rabbi hojii baay'ilama qabda jamaadhaan masjida salaatuu. Maghriba irratti, ishaa'ii irratti, subhii irratti. Baay'ilama takkaahuu yeroo tee tartiiba kaayyattee jirtu sagantaalee tee ta guyyaa hin irraanfattu waan ajaa'iba sitti ta'u. Sagantaan dalagaa teetii daqiiqaa takka hin dabarsitu. Yoo nama nama bira dalagu taate sekondii takka yoo dabarsitee sitti hisaaba. Baay'ilama kee ka guyya guyyaa za'aa tee ta addunyaa dhimma addunyaatiin wal sii qabattu tana takka irraan irraanfattu. Maaliif ka Rabbii kana irraanfattee? Maaliif limaadhaa if gaafadhu hogguu takka jechu. Imaltuu tikeeta murattee taa'uu jirtu takka za'aa hangana irra baatii tikeeta irra sii barreeffamee jiru takka ni dagattaa? Nam tokkolleen hin dagatu. Ibaadaan nuti godhu jirru kun hundi akka imaltuu tikeetaa wajji za'aa wajji muramtee taa'uu jirtu sani akkamii irraanfattaree? Akkamii irraa raftaree? Bar yoo imaltuu irra jiraatte odoo aalarmii irra hin kaayyanneehu odoo namni si kaasu hin jiraanneehu qalbii irra deebistee waan rafteef za'aa silaa tikeenni kee gahu san duruu qophooytee lafa kaatee bar. Qalbiin tun hirriibni ajaja keetiin dalaga. Ajaja sammuu teettiitiin dalaga. Hangam takka wanni san si bira gatii akka qabdu gartee saniitu hirriibaa si kaasa jechuu. Ummanni keenya subii salaateen galgalaa siin jaan. Yoo subii ka'ee salaatuun qaba jettee lubbuu tee tana himte subii san numa kaata jechuu wanni si dhorku takka illeen hin jirtu. Qur'aana irraa dagachuu. Qur'aanni mana keenya keessa banamu jira moo banamutti hin jiru jennee yoo qoranne obboleessoo. Nama bira namoota jechuun ifuma deebi'aa lubbuu teessan gaafadhaa. Mana keessan keessa qur'aanni yeroo akkam banamu jira. Ijoollee qara'u jirtu hin hizaabinaa san. Ijoollee qur'aana qara'u jirtu ta madrasaa barattu san ittiin hizaabinaa. Ati mataan kee qur'aana bantee ilaaluun ni jirta. Zaa 24 keessaa zaa nuti qur'aana rabbiitiif kennite ni jira. Qur'aanni kun bar ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessa dubbatee inna haadha alqur'aana yahdii lillatii hi aqwam. Qur'aanni kun gama karaa diriiraa ta'een nama qaceelcha. Isuma qara'uun qoftiru. Obboleessoo qur'aana akkanaa kana mana keessaa qabna. Odoon banne carraa meeqa itti gubu jirra jechuudha. Tatti aantu du'arraa dagachu. Akkuma reefu isinii kaase nama meeqa qabri geessitee biraa galte. Garuutu namni tokkolleen ka umrii isaa guutuu addunyuma tanarraan jiraadha jee ifitti himee taa'u jiru ni jira. Yoo inni ifitti himee jiraatellee Rabbiin jalaa himeeti. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Lubbuu ilma namaa taateetuma lubbuma taatee uumamteetuma ta du'a hin dhandhamne inuma hin jirtu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Har'a akka nama boruu du'uudhaa deemuu tokkotti ifitti himi ati. Boruu tana boruma tana nama du'uu deemu tokkotti. Haala ammarra jirtu kanaan Rabbii keetiin wal qunnamuu ni feetaa? Yoo akka ammarra jirtu ibaadaan ati amma harkaa qabdu tun fuuldura Rabbii kiyyaatti nan gammachiisuu yoo jette ifitti hin rafiniin siin jaa obboleessa kiyya. Maaliif guyyaan ati duutu hin beektu nama meeqaan nu biraa gabbeetuma akkuma achiin gabbeetti alatti hafe. Nama meeqaatu karoora babbareedaa karoorfatee boruu waan kana godha jee odoo boruu san hin dhaqqabin har'a gara akhiraa kute. Kanaaf falaa tu'ajjili tawbah carraa argatte fayyadami malee tawbaa firraa booda naansin. Karraa dhumaa lubbuu ifii qorachuu irraa dagatu. Salaftoonni akka nama nama akka abbaan murtiidhaa takkaahuu milishaan waraanni tokko gisee nama qobe nama qabe nama san qulqulleessuuf takkaahuu badii isaa irra raggaasisuuf qoratutti lubbuu ifii tana qorachuu turan salaftoonni. Har'a nuti ammoo teenya irraanfannee ta namaa dabarreewu. Yeroo amma jirru kanatti nuti lubbuu teenya daganneet ta nama biraa dabarreewu. Ifi maal keessaan jiraa if hin beeku ta nama biraatu isa yaachisa. Ifi haraamni dalaga namni biraa yoo haraam dalage ni komate. Kuni waan sirriidhaatii miti. Dogoggora guddaa nuti qabnurraa Eybii ifii qabnu dhiisnee eybii namaatiin shaakalamaa ooluu. Abalu akkas ta'ee bar, abalu nama akkanaati, amala gaarii qabaa kun, namni akka isaa badaa hin jiru. Is'al nafsaka, ati nama gaariidha? Deebi'i lubbuu tee gaafadhu, nama gaariidha ati? Yoo teetiifuu nama gaarii hin tahin, wanni nama biraa komattuuf maaltu jiraawu? Ta nama biraa san isaa fi Rabbi jidduu maaltu sin geewu? Tee beeyta malee ati. Namni tokko nama gaariidha jechuun gaafni inni itti beekamu yeroo namaa wajjiin, obboleessa isaa kan muslimaatii wajjiin wal dhabee beekamaa jedhan. Gaarummaan nama tokkoo, namni kun amala gaarii qaba moo amala bada qabaa, yeroo hunda koofluu fi yeroo hunda taphachuu fi ilkee si agarsiisaa ooluun amala gaarii hin jaamu. Kun inuma jechu nama biraatti hin kutin. Ifuma gaafadhu: kayfa haaluk? Haalli kee akkamiiti yeroo aartee, namni silaati jaalattu tokko waan hin taane yeroo si dalage, saahibni kee tokko yeroo waan hin taane siin jee, miirri kee to'achuu ni miira kee to'achuu ni dandeessa? Ati dhiifama godhuufii ni dandeessaa? Gubbaan tarkaanfachuu ni dandeessaa waan san? Yoo dhugumatti nama saniif keessaan qulqulluu ta'uufii dandeesse, xiqqishollee taatu bakka kanaa namalli kiyya wayyaadhaa ifitti himuu ni dandeessa. Otoo namni tokko ati amala bada qabda siin hin jenne, amala kee as keessa if ilaaluu dandeessa jechuu namoota. Ana obsan qabu bar, an dhiifama namaan godhu, ifitti himtee jirta jechuudha. Tummaanuu akka amala badaa qabdu. An akka malee aara. Ee, ni aarta, namni na harre hin jiru. An dhiifama bakka kanarratti dhiifama namaa godhuu hin danda'u jaabal. Ifumaafuu amala badaa qabu san badeenya isaa himu jira jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa dubbatee: yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa, yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaqullaha waltanzur nafsun maa qaddamat lighad. Lubbuun hundinuu waan boruuf achi kaayatte amma haa if gaafattuuhi, amma haa tilmaammattu, amma haa laallattuuhi. Maaliin Rabbi biraa qabaa? Mee dhooysaadhaan Rabbii kee bira maal ol kaayatte jedhanii yoo si gaafatan, waan Rabbitti himattu ni qabdaa takkallee? Yoo har'a musiibaan hamtuun takka si buute, dalagaan bareedduun takka taate tawassula Rabbitti hin seentu ni jirti, obboleessa kiyya? Yaa Rabbii kiyya, guyyaa akkanaatiin waan akkanaa takka si godhe, si jecha godhee jira, wahuma sanii ji'i waan kana jalaa na baraari wanni jettee Rabbitti ni jettu ni jirti si bira? Hin jirtu taanaan, ifitti hin taa'ini, har'arraa kaasii itti bobba'i. Maaliin akhiraa tiyyaaf achi kaayadhe? Salaanni kiyya akkam jira? Qur'aanaa wajji hariiroon tiyya akkam jirti? Haadhaa fi abba tola ooluun kiyya akkam jira? Ilmaan kiyyaa fi maatii tiyya mana keessaatii wajjiin akkamittiin jira? Nama tokkollee miidheetiin jiraan? Haraamiin nyaachuu jira moo halaali? Nama muslimaa hamadhee gama toobaaniin haajamaa jii? Gaafilee kana lubbuu teetiif dhiheeysi. Yoo zeeroo taate, har'a lubbuudhaan addunyaarra jirta, ammarraa kaasii carraa amma qabdu kana hin dabarsini, itti fayyadami. Guyyaa tokkootu dhufu ta'a, guyyaa ilmi namaa akka malee gara addunyaa deebi'utti haajamu tokko. Yaa Rabbi kiyya, za'uma takka, daqiiquma tokko, sekonduma shanillee taatu gara addunyaa na ol deebisi jechuma tokko kana fayyadullee jiru, guyyaa namni jiru tokkotu dhufu ta'a. Rabbiin Quraana keessa nu hima: hattaa idaa jaa ahadahumul mawt qaala rabbi irji'uun. Addunyaa tanarra akka fedhe jiraatee, waan fedhe dalagee, haraam mataa hanga miilaan laaqqatee, ilmi namaa jalaan baane, haadha abbaan isaa jalaan baane, Rabbiinuu jalaan baane, nama garii gaafa du'uu isaa arkee gara akhiraa deemeetiin jiraa mirkaneeffate, yaa Rabbii kiyya, hogguma takka gara addunyaa na ol deebisi jaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa deebisaa akkamii kennaaf? Inuutuu bar akka nama yoo ol deebi'e dalagaa gaarii dalaguu tokkotti, la'allii a'malu saalihan fi maa tarakt, ibaadaan duraan laaffisaa ture, salaataan duraan hin salaanne, soommanaan hin soommanne, Quraanaan hin qaraane, zikriin hin goone, ibaadaan takka na jalan dabartu, yaa Rabbi kiyya, takkuma ol na deebisi jaa. Nama biraatirra fakkeenya hin godhin, namni kun anumarra jii, ifumarra fakkeenya godhi malee. Arra odoon hadhaan du'aa na qabdee sakaraata du'aa keessa jiraadhe, Yaa Rabbii kiyya xiqqoo umrii tanatti naa dabaliin ja'amu moo dalagadhee nagi haa na fudhadhuun ja'aa if gaafadhu atummaanuu jechuudha. Yoo ammoo waan guddoo Rabbi biraa qabaatte ebar kaa namni waan guddoo takka Rabbi biraa qabu gara jannataa deemu jira. Yaa Rabbi gaa nabiyyootaa fi siddiiqtoota na dhaqqabsiisii malee bar waan if sodaatuuf hin qabu bar. Namni akka keenyaa kaleelii salaatee hin qabne sunnaa dhiisii waajibni nu akak jalaa jiru. Haadhaa fi abbaan isaa narraa gammadu jiran jee ifitti amantummaa hin qabne. Obboleeyyan isaa narraa gammadu jiran jee ifitti amantummaa hin qabne. Saahibban isaa narraa gammadu jiran jee ifitti amantummaa hin qabne kun Rabbiin maal ja'a? Saniifuu odoo carraan ammarra jirtu duutee odoo qabrii gadi hin seenne fursaa amma qabdu kana hin godda'in. Carraa amma qabdu kana hin godda'in. Waan lubbuudhaan jirtuun ulaan tawbaa banaadha. Waan lubbuudhaan jirtuun hariiroo siif Rabbi jidduu jiru tolchuu dandeessa. Haadhaa fi abbaa keetti tola ooluu dandeessa. Nama miitee jirtu dhiifama gaafachuu dandeessa. Arraba keetillee tiifachuu dandeessa. Waan lubbuudhaan jirtuun jireenya haarawa tokko eegaluu dandeessa jechuudha. Yoo ammoo lallaaffistee beekaa itti dhiiste guyyaa tokkootu dhufa. Ka yaa Rabbii kiyya hogguma takka ol na deebisi jechuudha teessu jechuudha. Saniif duuba boruu waan kana godhan jiin. Gaafaan gartee boqonnaa argadheen quraana qara'an jiin daqiiquma waa xiqqoo qabdu fayyadami malee. Arrumaan tanarraa eegale nama arraan tana arra isaaf fayyadameetu borutti illee fayyadama. Warra yeroo ifii fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Warra qalbiin isaanii dagattu Rabbi nun taasisini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقم الصلاة.